umuriin hojjetanii jijjiiramuuf laga dheeraa namatti hin furanne umurii dargaggummaati. Mootummaanis yeroo ammaatti labtanii dinagdeen akka ga'umuuf sosochii bal'aa taasisaa jira. Dargaggoonnis carraa hojii isaaniif kennametti akka fayyadamaniif dandeettii fi beekumsa isaanii akka gabbifataniif leenjiiwwan adda addaa kennaa tureera. Mootummaan tibbana qindeessummaa Inistituutii Qo'annoo fi Qorannoo Oromoo, Biiroo Dargaggoo fi Ispoortii Oromiyaa fi bulchiinsa magaalaa Adaamaatiin koree dargaggoo dhimma dubbisuun aadaa hojii gabbisuu irratti xiyyeeffate magaalaa Adaamaatti qophaa'ee ture. Nutis yaada namoota sagantaa kana irratti hirmaatanii dubbisne isin biraatiin geenya. Beekumsa dagaagsuu cinaatti waan hojjettu xurree yookaan daandii milkaa'ina hojii keetii sitti agarsiisa. Namoota seenaa namoota milkaa'anii baay'ee namoonni milkaa'an hayyoonni yaada barreessan dubbisuun karaa namtichi sun itti milkaa'e irratti imaltee milkaa'ina olaanaa akka argattuuf si fayyada. Kanaaf dubbisuun waa baay'ee nama fayyada walumaa galatti. Carraa kanaan dargaggeessi Oromoo kitaaba seenaa Oromoo, aadaa Oromoo, afaan Oromoo, ogbarruu Oromoo hunda dubbisuu qaba, waa hubachuu qaba jedheetanii kan yaadu. Dubbisa keessatti waa hedduu barta. Akkaataa itti karoora hojii, akkaataa itti milkooftu, akkaataa itti jijjiiramtu, akkaataa itti hawaasa itti walii galtu. Kana of keessatti qabata. Dubbisa jechuun waan biraatti miti. Kanaafuu namni dubbise kallattii garaagaraatiin waan garaagaraa baruu qaba. Akkaataa itti guddatu, akkaataa itti jijjiiruu danda'u, akkaataa itti safuu uummataa eegu, akkaataa of jijjiiruu, akkaataa itti of kabajuullee aadaa dubbisuutu irraa bara jechuudha. Aadaan dubbisu balbala hojii haaraa namaaf bana jechuudha. Otuu dargaggoonni keenya kan dubbisan ta'e baay'ee asii nama argamu miti. Aadaa dubbitasuu danda'a. Har'a seenatu yeroo warroota darban gisee ilaalte kitaabolee garaagaraa dubbistu waa'ee waan si bochiisu. Har'a namni kitaaba dubbisuu dhiise. Yoo dubbiste hojii kee keessatti namni teekinooloojii irratti hojjetu teekinooloojii dubbisuudhaan cimsuu danda'a. Namni aadaa irratti hojjetu aadaa isaa dubbisee waa baay'ee dubbisee seenaa waan irratti hojjechuu barbaade san sirriitti dubbisee hojii isaa cimsuu danda'a. Namni dooktara ta'es fakkeenyaaf dooktarri halkanii guyyaa dubbisuu qaba, barsiisaan halkanii guyyaa dubbisuu qaba. Maaliif? Dawaa dabalataa sababa dhukkubaa, sababa ka'umsaa dhukkuba sanaa, furmaata dhukkuba sanaa argachuudhaaf dirqama dubbisuu qaba. Barsiisaanis akkasuma dubbisee beekee aloota barsiisa. Kanaaf walumaa galatti yoon jeneraal godhu dubbisuun faayidaa guddaa qaba. Haa dubbisnu, haa jabaannu. Umriin dargaggummaa hojjechuudha. Waan aadaa koo barachuudha, duudhaa koo barachuudha. Kanarraa hafee dubbisuu. Keessattuu dargaggeessi Oromoo, uummanni Oromoo carraa arganne kanatti harka wal qabanne jabaanne miira tokkoon cimnee dubbisnee addunyaa kanaaf fakkeenya ta'uu qabna. Aadaan dubbisuu kan keenya xiqqoodha. Amma immoo aadaan hojii dagaagsuu kan keenya xiqqoodha. Jabaanne aadaa hojii kan keenya dagaagsine keessattuu mootummaan gama kanaan aadaa hojii dargaggootaa jijjiiruudhaaf inisheetiivoota hedduu baasee jira. Horsiisa loonii, horsiisa lukkuu, inisheetiivoota dammaa, inisheetiivoota qonna bonaa gannaa kanneen irratti hojiin hojjetamu bal'aadha. Saatii amma kanatti dargaggeessumarraa yoo fudhanne hojii filachuu baay'ifna nuti. Akka dargaggeessa tokkotti hojii arganne sana hojjechuu osoo hin taane hojii filachuu baay'ifna. Kan akka hin guddanne kan nu taasisu isa kanaadha. Nuti immoo akka dargaggeessa tokkotti dhaamsin dabarsuuf illee akka yaatti jechuun dargaggeessan hojii filachuu dhaabnetu hojii arganne san hojjechaa isarratti dabalata sanuu yoo qaban karoora kan keessan galmaan ga'uudhaaf yoo kaayeffanne hojii hojjechaa jiru san irratti cimnee hojjennee isatti aanu saniif immoo tuyyuu karaa nuuf ta'a jechuudha hojichi nuti hojjennu sun. Kanaafuyyuu hojichi hojjennu san hojii tuffachuu osoo hin taane filachuu osoo hin taane hojii hojjechaa jiru san kaayyoodhaan karooraan hojjechuu qabnaan jedhaan. Dargaggeessi Oromoo aadaa hojii isaa jijjiiree biiroo adii uffatee biiroo taa'uudhaaf fedhii qabaachuu dhiisee siyaasa warra siyaasa hoogganuuf dhiisee dargaggeessi Oromoo cichee diinagdee isaa ijaaruudhaaf sabni diinagdee isaa ijaarrate ni mo'ata. Yeroo kamiyyuu mo'ataadha, yeroo kamiyyuu injifataadha. Kanaaf injifannoo cululuqaa amma aarsaa fi dhiiga akkasuma adda dargaggoonni keenya qeerroof qarreen Oromoo adda kennanii fidan kana gabbisuudhaaf ijaaruudhaaf dirqama dubbisuu aadaa hojii keenya dagaagsuu safuuf safeeffannaa uummata keenyaan
masa qabuu qabnaa yaada jedhuun qaba. Carraa naannoo fi jiru sirriitti sakatta'uun ilaalcha fooyyaas qabaachuun kan danda'amu yoo dubbisanidha jiran qorattoonni fi hooggantoonni nuti dubbisne. Dubbisuun guutuu nama taasisaa yeroo hundumaa jedhama. Egaa yeroo hedduu warra faranjii kun yoo qoosanii dargaggeessa Afrikaa yookiin nama Afrikaa kana yoo waa jalaa dhoksuu barbaadde kitaaba keessa godhi jedhu. Kitaaba keessa godhi hin dubbisanii jechuudha. Garan galchanii jechuudha. Dubbisuun guutuu nama taasisa. Kaleessa dargaggeessi akaakayyuu abaabayyuu akka hoo jala taa'ee waa barataa har'a sun hin jiru. Gaafa waggaa 4 ga'e umriin isaa gara mana barnootaa deemaa keejii irraa kaase achittis yoo dubbise dubbisuu qofa salphamatti dubbisuu qofa otoo hin ta'in yoo sirriitti hubate milkaa'aa tahaa jechuudha. Kanaaf yoo hin dubbisin waa uumuun waa kalaquun ofii injifachuun jireenya kee injifattee kan nama biraatiifis fakkeenya ta'uun hin jiru jechuudha. Kanaaf har'a barnoonni kufee barnoonni gadi bu'ee qabxiin barataa kufee ka jennu aadaa dubbisuutti gadi bu'ee jechuudha. Aadaa dubbisuutti kufee jechuudha. Inni dubbisee sirnaan qayyabateetiin jedhe ammallee milkaa'aa jira jechuudha. Warri dura jiran deemaatuma jiranii jechuudha. Kanaaf dubbisuun barbaachisaadha. Dubbisanii hubachuu, dubbisanii qayyabachuu, ol qabanii gadi qabanii qayyabachuun hedduu murteessaadha jechuudha. Dargaggeessi keenya dubbisuu danda'u qaba. Wisdom waan jedhamu jira. Wisdomii qabaachuu qaba dargaggeessi keenya. Qaroodha. Dargaggeessa Oromoo kaleessa qaroo baay'ee qabna turre. Dargaggeessa irraa abbootii keenya irraa dargaggeessa kaleessa irraa waa qoonfaan koo dargaggeessaan gaafsan gaafa qabsaa'an. Hayilee Fidaafaa dargaggeessa umurii dargaggummaatti kan qabsaa'an. Ijoolleen keenya har'a jirru kun Hayileen faa yeroo sana keessatti baay'ee dubbisu. Dr. Hayilee Fidaafaan dubbisuun guutuu nama godha. Har'a warri bara 1960moota keessa abbootiin keenya warri dubbisaa turan irra siyaasa biyya kanaa warri oofan warra 60moota keessatti warri baay'ee dubbisaa turan. Har'a dhaloonni irra jiru kun dhaloonni qubee kun eessaa dhufe dubbisuu irraa qubee jenereeshiniin kun koo cal jedhee hin dhufne irratti hojjetameeti qubee jenereeshiniin jabaatee kan dhaabbatee waan dubbiseef waan of bareef eenyummaa isaa bareef diina ofirraa qolatee har'a kunoo biyyayyuu harkatti galfatee Oromoof iyyuu aduu baase. Akka ati hayyuu taatu, akka ati waa kalaqxu, akka ati mo'ataa taatu, akka ati isa biraatiifuu fakkeenya taatuu fi akka waa dabaltu. Egaa waa barreessuufis sirnaan dubbisuun barbaachisaadha jechuudha. Nama waa baay'ee dubbisetu waan bareeda barreessa. Nama waa baay'ee dubbisetu waan baay'ee barreessuu danda'a jechuudha. Otoo hin dubbisin barreessaa iyyuu ta'uu hin dandeettu jechuudha. Otoo hin dubbisin kalaqa wahii uumuu hin dandeettu jechuudha. Kanaaf dubbisuun nama si godha. Dubbisuun akka sabaattis, akka dhuunfaattis, akka gareettis nama si godhaa jechuudha. Akka ati mo'attu si godhaa jechuudha. Qabxii fannise, qabxii guddaa fideen iccitiinsaa homtuu duuban jiru jechuudha. Dubbisuudhuma waan ayyaana wahiitiin sitti dhufuu miti jechuudha. Qabxii hojjechuun, qabxii fiduun, qabxii guddaa fiduun jechuudha. Iccitiinsaa dubbisumatu duuba jira. Kanaaf nama ta'uuf, nama taatee kan biraatiifis dungoo ta'uudhaaf dubbisuun, sirriitti dubbisuun, dubbisanii hubachuun, hubatanii isa hubatan saniin hawaasa tajaajiluun hedduu murteessaadha jechuudha. Kaleessa ijoolleen keenya taankii dura dhaabbattee waan meeqa dura dhaabbattee aarsaa taateetu adda addi shirkutamee har'a kunoo carraa arganne ni fate. So har'a immoo carraa arganne kanatti fayyadamnee dubbisuu danda'u qabna. Sooshaal miidiyaa jala oola namni keenya. Sooshaal miidiyaa fayyadamuun gaariidha waan gaariidhaaf galtee gaariidhaaf. Garuu tiiktookii fi feesbuukii qofaan sammuu natti jijjiirrattu hin jiru. Yeroo dheeraa kitaaba guddaa fudhatee taa'ee dubbisaa amma dhaloonni nama jiru. Waan dheeraa taa'ee dubbisee waan hin qabataa anaaf gaaffiidha. Kanaaf aadaan dubbisuu keenya develop gochuu danda'u qabna. Baay'ee dubbisuu qaba dhaloonni. Baay'ee beekuu danda'u qaba. Laanguweejii adda addaa afaan hedduu baruu danda'u qaba. Mootummaan naannoo Oromiyaa afaanota adda addaatiin manneen barnootaa keessatti afaan Chaayinaa afaan Arabaatiin akka ijoolleen baratu godhaadha. Maaliif kun kan ulaa argattee ijoolleen keenya gabbaatee addunyaatti akka makamtuuf. Carraan uumame kanatti dhaloonni ni fayyadamee sirnaan waa dubbisuu, waa beekuu, beekumsa gonfachuu, jabaachuu danda'u qaba. Sammuun hin dagaagne biyya dagaagsuu hin danda'u. Sammuun of hin jijjiiramne biyya jijjiiruu hin danda'u. Ati immoo yoo waa dubbistee sammuu kee gabbisuu dandeessa. Hammuma dubbistee cimaa deemta. Hammuma dubbistee haala qabatamaa ofii keessa jirtu, ollaan kee keessa jiru, biyyi keessa jiru, addunyaan keessa jirtu barta. Kanaaf aadaan dubbisuu dargaggoota keenya biratti jiru waan hin taane irratti yeroo gubuurra waan ta'u irratti dargaggeessi keenya dubbisee yeroo gubuu akka inni qabu wanni nuuni rakkoon akka kana darbee akka inni mul'atu wanti nuuni ilaalaa jirru jira jechuudha.
Soo kanaaf dargaggeessi dubbisu akka jiru dargaggeessi immoo aadaa dubbisuu sirriitti gonfachuu dadhabuu irraa kaasee waan hin taanetti yeroo isaa gubu kan jiru akka ta'e hubanne har'a aadaan dubbisuu dargaggoota keenya illee fooyya'uu qaba kanarratti mari'achuu qabna jennee kora kana Instituutii Qorannoof Qo'annoo Oromoo waliin qopheessinee jirra. Kana duwwaa osoo hin taane kora kanarratti aadaa dubbisuu gaafa kaafnu kitaabni inni dubbisu illee jiraachuu qaba jechuudha. Yoo xiqqaate amma magaalaa Adaamaa irratti sagantaa qopheessine kanaani kitaaba 6,000 ol jechuudha magaalaa Adaamaatiif kan dhungumaachisu. Kun kan inni ta'u immoo dhaqee giddugala badhaadhina namoota dargaggootaa sadarkaadhaan jiru magaalaa kana keessa jiruu fi dhaabbilee adda addaa dargaggeessi itti fayyadamu keessa galee dargaggeessa akka inni dubbisuuf ka'umsa ta'uu qabna karaa jedhuudhaan kana goonee jirra. Dargaggeessi aadaa hojii gabbifachuudhaaf hojii filachuu dhiisuun carraawwan naannoo isaa jirutti fayyadamuu qabaanis yaada namoota yaadanuuf kennaniiti. Dargaggeessi amma waanuma salphaa dafquun barbaadu, ifaajuun barbaadu, yoo bilchaatte bilchoo nyaattaa jedhan, yoo jabaatte jabaa nyaattaa jedhan. Kanaaf bilchaachuun sirritti dafquun harki kee osoo hin dhiigin otoo halkanii guyyaa ta'e seen dubbisin waan gaarii fiduu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf sammuu dargaggeessaa irratti hojjechuun hedduu barbaachisaadha. Dargaggeessa waa hunduma salphisee ilaalu kana. Ammayyummaan globalizationii jedhu sooshaal miidiyaa dabalatee waa hunduma ismaartifooniitti gale sammuun namaa achi keessa jira. Beekumsis ogummaanis waa hundumtuu achi keessatti galee jira jechuudha. San keessaa baasanii sammuu dargaggootaa irratti hojjechuun hedduu barbaachisaadha. Ofirraa hafanii nama biraatiifis akka gahan jireenya akka injifachuu qaban keessattuu aadaaf duudhaa keenya ganamaa keessatti hiyyumni maali, dhibaa'umni maali, hojjechuu dhiisuun maali, akkamitti hojjetanii waa argatan ka jedhu gama xiinsammuu aadaan ittiin kaleessa ilmee guddisu dhaloota guddisu saniin dargaggoota deebisanii dhinsuun deebisanii fayyisuun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Dargaggoota hojiidhaaf yookiin hojii akka argataniif barsiisuu otoo hin taane hojii akka uumaniif barsiisuun barbaachisaadha. Sammuun isaa gamoomeera taanaan dargaggeessi fayyadamuudhaa fi aadaa hojii isaa fooyyeffatee hojiin jira hojii barbaaddatee hojii sanatti galee of jijjiiruu keessatti humaa wanti isa rakkisu hin jiru. Yoo rakkoon hubannoo hin jiru ta'e. Kanaaf inni jalqaba rakkoon hubannoo ammayyuu jira kan jedhu kanadha kanan qabu. Inni lammaffaan immoo eeggattummaatiyyuu jira. Dargaggeessi keenya namni manatti sitti deemee waa sitti fidu hin jiru amma. Ati itti deemtee dhattee qosoqqostee fudhachuu danda'utu sirra jiraata. Kana jechuun karaa sirriidhaaf karaa hojimaatni mootummaa kaa'ee jiruun dargaggeessi keenya har'a of jijjiiruun qabaa jedhee yoo murteeffate jiruuf jireenya isaa fooyyeffachuu danda'a. Carraawwan bal'aadha mootummaan kan inni mijeesseefii jiru. Kanaaf eeggattummaa keessaa ba'ee dargaggeessi carraa mootummaan mijeesseef sanatti dhaqee fayyadamuu qaba. Sirna gadaa keessatti aadaan hojii safuun akkatti hojjetan qaba. Nam marka marateen taa'u hin kadhatu kadhaan Oromoo biratti ceera fokkuudha booran. Kadhaan salphina Oromoo biratti falfaladha Oromoon. Oromoon daandiitti bahee hin kadhatu falfala. Buusaa gonofaa mootummaan sirnaan baase kun sirna gadaa keessatti hiyyeessa in hirphita yoo irraa horiin jalaa bade yoo jalaa manca'e yoo hiyyoommate hongeen rukute aniifatti dirqama qabna horii keenya walitti hirphinee buusaa gonofaan itti birmannee hiyyummaa baafna malee Oromoon daandiitti bahee dhaabbatee hin kadhatu salphina kun. Har'a maal dargaa irraniifate bara kana keessa jiru kun eessaa nutti dhufe. Dabnee kana karbin goonu taanaan dabnee kana sirreessinu taanaan aniifatti itti gaafatummaa seenaa jalaan baanu. Abbootiin gadaa keenya amma muriin jiran hayyoonni keenya muriin jiran nammundi wanna kana yoo dabnee iddootti tooratti galchine duudhaa Oromoo ganamaatti hin deebisin dhaloonni itti aanu immoo kana caalatti rakkoo keessa rakkoon taaneef saaxilama. Hojii tuffachuun deega keessatti si hambisa. Hojii tuffachuun akka ati barbaadde iddoo ati barbaadde akka ati hin geenye si godha. Iddoo yaadde sana ga'uudhaaf hojii tuffachuu keessaa ba'uu danda'uudha kan dargaggeessi irra jiraatu. Kan dargaggoonni keenya ta'uun irra jiraatu. Kanan ta'u taanaan dargaggeessi keenya hojii tuffata taanaan carraa hojii uumameefitti sirnaan hin fayyadamu. Kanaaf dhimmoonni akka hudhaatti ta'an dhimmoota gurguddoo kana sadanii carraan mootummaan immoo amma mijeesseefii jiru maa'inni yoo jennee fudhannee ilaalle fakkeenyaaf magaalota irratti hojii bal'aadha kan mijatee jiru. Yoo xiqqaate carraawwan hojii gara 20 oliiti magaalota keessattis baadiyyaa keessattis kan mijatee jiru. Dargaggeessi keenya har'a ijaaramee akka inni hojii uummatuudhaaf mootummaan hubannoo uumaadha kan inni jiru. Hubannoo uumuu duwwaa bira darbee immoo carraan liqii akka inni mijatuuf dhaabbilee baankii adda addaa duukaa qindoominaan hojjetamaa jira. Aadaan hojii gabbataa
qaba Oromoon sirna gadaa keessatti isa iddootti deebisuu danda'u qabna kadhaan hin ta'u wal gargaaruu wal hirphuu buusaa gonofaa mootummaan sirna itti godhe kun galata guddaadha mootummaaf illee galata malaaf kun aadaan hojii kun sirnaan hojiirra ooluu danda'u qaba dargaggeessi keenya amma maaltu rakkoo uumaa jira hojii tuffata dargaggoon keenya ambi garuu dhufee liistiroodhaan jalqabee gamoo jaara keenya harka marateetuma hojii tuffata luka walirra kaa'e kun sirrii miti hojii tuffachuun barbaachisaa miti namni hojii tuffatu tuffatamee hafa bakka yaaduun ga'u namni gadi bu'ee immoo hojjetu waaqumti maal jedha warra gadi jedhaniif waaqni ol qabeedha miti gadi jedhanii ol jedhu gadi jedhanii ol jedhu gadi jedhanii ol kaanii iddoo guddaa qabu waan ta'eef dargaggeessi keenya jabaatee gad jedhee hojii tuffatee hojjetee milkaa'uu danda'uudhaaf deemuu qaba. Hiyyummaa injifachuun kan danda'amu waan hojjetan beekuu fi waan hojjetaniif beekuun irree hojiif diriireeni.